Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleeyyan kiyya. Ifal haadi ruqyaa kulla yawmin qabla salaatil fajri odoon fi subiin salaanne ruqyaa tana dalayda hojjattee kaayyatta. Sunis maali? Biniyyati shifaa'i wa ibxaali sihri walisti niyyaa Siirii balleeysuutiin, niyyaa haasida balleeysuutiin, niyyaa eynii budaa ija namaa firraa balleeysuutiin du'aa'ii tana godhatta. Atummaan akka gaariin na caqasi. Arraan tana du'aa'ii ajaa'ibaatiin harkaa sii qaba. Ruqyyaa ajaa'ibaa, dawaa ajaa'ibaa, ka wallaahi iznii Rabbiitiin yoo isa kana dalayde ati milkii malee khasaaraan takkalleen qarqara kee hin baane. Sunis indama tastayqizu min annawmi hogguuni fi dura hirriiba irraa kaati. Qabla an tusalliya salaata alfajri salaata fajriitiin duratti hogguu dura hirriiba irraa kaate san maal goota si fakkaatti? Khuz kamiyyatan min almaa'i bishaan hanga tokko ni fuuta qalasa tokko yookaan burcuqqoo takka tahuus yookaan bishaan leetira tokko tahuus ati alaa kulli haal waan hoggasitti dhuguu dandeessu ni fudhatta. Waqara fiihaa suurata al-faatiha suuraa faatihaadhaa irratti qaraata. Suuraan faatihaa tun wanni kana siin ji'uuf na caqasi. Suuraan faatihaadhaa iccitii ajaa'ibaatii keessa jira. Tokkummaa Rabbii keessa garta. Dahummaa keessa garta. Gabroota Rabbii keessa garta. Ikhlaasa Rabbii keessa garta. Waa hedduucha keessa jira. Quraana guutucha keessa garta. Waan ajaa'ibsittu. Faatihaan iccitii ajaa'ibaa qabdi. Isiin akkasii wajjin ammaas nisfiin takka Rabbiif, nisfiin takka gabroota Rabbiitiif. Waa hedduucha keessa garta. Faatihaan iccitii ajaa'ibaa ta Rabbii malee wanni tokkolleen hin beekne achi keessa jira. Kanaaf Faatihaa tana irratti qaraata. Taraa meeqa? Taraa 7. Maaliin? Bitadabburin akka gaarii gallallaaltee sodaa Rabbiitiin, khushu'a Rabbiitiin, tokkummaa Rabbiitiin gallallaaltee taraa torban san qaraata. Biniyyati shifaa'i, niyyaa toltee Rabbiin kiyya na fayyisa, waan rakkadhe, mataa na dhukkubu, onnee na dhukkubu, qoma na dhukkubu, duyda na dhukkubu, kalee na dhukkubu, miila na dhukkubu, guutuma waan qaama kiyya irra jiruu hunda niin fayya jetteetti amanteeti. Ka waan kana gootu. Maaliifin kana siin jeessite? Nabiin sallallahu alaihi wasallam gurbaan tokko obboleessi isaa dhukkubeetti Nabi Muhammadin dhufe sallallahu alaihi wasallam yaa ergaa Rabbii obboleessa kiyya garaa dhukkubaa jeen. Deemi deeyma obaasii jeen. Dhaqee deeyma obaase hin fayyine. Nabi Muhammadin dhufeeti yaa ergaa Rabbii obboleessa kiyya garaan hin fayyine jeen. Deemi ammaas deeyma san obaasi jeen. Ammas dhaqee deeyma san obaase hin fayyine. Lamada Nabi Muhammadin deebi'e sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad Ammas Nabi Muhammadiin, Yaa Ergaa Rabbii! Ammas obboleessa kiyya garaan hin fayyine jeen. Ammas Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam, Deemi deemii obaasi jeen. Gaafa obaasee sadaffaatti deemu Nabiin maal jeen? Rabbiin dhugaa dubbate garaan obboleessa keetii kijibee jeen. Rabbiin hoggam dhugaa dubbate fiihi shifaa'un linnaasi kana keessa shifaa jira jeen. Waniin kana isiniin jeef maal isin fakkaate? Yaqiinaa barbaachisa. Dhugoomsuu barbaachisa. Gad fudhachuu barbaachisa. Takraara barbaachisa. Asitti ulamaan Islaamaa maal jedhan? Tokko yaqiina si barbaachisa. Inni lamadaa dawaa tokko fudhatuudhaaf takraara si barbaachisa. Waan san irra deddeebitee fudhachuu si barbaachisa jedha. Nabiin irra deddeebisee deemsa nu fudhu jechuun takraara waan takka irra deddeebitee waan san dawaa fudhachuu si barbaachisa. Taruma takka fudhattee nan fayyadame jechuun hin tahu waan jiru. Kanaaf biniyyati shifaa'i niyyaa na fayyisaati rabbii haaliqaan na fayyisa. Kan godhu kun sababa jetteetti amanuu si barbaachisa. Wa biniyyati ibxaali sihri wal-histi wal-ayni. Ammas niyyaan niyyaa sihrii balleessuu, niyyaa haasida balleessuu, niyyaa budaa balleessuu, niyyaa sheyxaana balleessuutiin qaraata gise qaraatu. Wanni na godhame, ta lafa godhame, ta sami godhame, ta huccu godhame, ta qabeenya godhame, ta mana godhame hundinuu Rabbiin kiyya narraa balleesse jettee qara'uudhaan sirraa baddi insha Allahu ta'ala. Gaafa akkasi qaraate washrabahaa ala riiqi osoo nifii nyaata tokko isa duran xuyne waan san dhuyda. Waan san garaa duwwatti dhuyda. Wastamir alaa haadha xariiqi akkanatti itti qaraatee garaa duwwaa odo salaata subiidhaan salaanne dura ruqiyyaa kana qopheeffattee eegasii garaa duwwatti dhuguu kana irra turi, irra dawwami. Gaafa akkasitti wastamir alaa haada xariiqii kanarra turte fasataraa cajiiban waan ajaa'iba arkuu teessa. Waan duraan rakkatte kanatti ka namatti himuu sodaatte, ka Rabbii khaaliqa malee namuu siin beeyne, ka teetumaatti rakkatu jirtu. Walaw ahsanta attadaawii biha gaafa Rabbiin si waffaqe waanin an siin je'e kana akkanumatti itti hojjattee itti dalayde Rabbiin dawaa ati goote kana ruqiyyaa ati goote kana bakkaan sii gahee sii dhugoomsee sii tolte lakafatka kulla shay'in waa hunda siif geeysi waan ati rakkatte waan ati cinqamte hunda siif geeysi waa hundarraahu si fayyifti insha Allahu ta'ala izni Rabbii khaaliqaati. Kanaaf obboleeyyan keeyya hawaasa keenya akkaanan siin jee kanan dhugoomsite taanaan tadabburaan qaraate taanaan niyyaanin fayyaatiin biniyyati shifaa'iin gaafa ati itti amantee waan kana goote fayyaan kee harka Rabbii jira waan ati niyyatte rizqii taatuus dhibdee taatuus rakkina taatuus faqrii taatuus waan ati itti niyyatte hunda wanni kun fayyaa arkachuun kee shakkii takka illee hin qabu. Rabbi isin haa fayyisuun siin ja'a. Teessoon teenya godina Harargee Lixaa magaalaa Hirnaati. Kanaaf fuulleen keessan, hojii jireenyi keessan, xiyyeeffannaan keessan alaniif isin haa ta'uun isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.